Murtii ummanni Oromoodhaa wahum yaquumuuna fiihaa 570 sanatan qabla al-miilaad jedha. Osoo Nabii Iisaan hin dhalatiniin duratti amata 570 qabna. Afaan Oromootiin dubbatuu jaarraa fi gadaa heeraan haasa'uu keessatti. Wasanni keenya sharqan ilaa muhiitil hindi wa karban ilaa huduudi soodaan wa shimaalan ilaa baarul amar wa qiblatan ilaa jabuut wa januuban ilaa Bombaas. Karaa bahaatiin wasanni keenya baara Hindiiti, karaa dhihaatiin Soodaan, karaa bitaatiin baara Diimaa, karaa qiblaatiin baara Jabuutiin, karaa januubiitiin hara Vaktooriyaa Tanzaaniyaa dhayne jechuudha. Ummata teessoon dhaloonni isaanii qubsumti isaanii noobarraa kaasee laga mormoriin akkanatti madda walaabuutiin odaa bultumiin buune jechuudha. Kanumaafuu Finfinnee jechuun kun battaan ilmi noobaan amata 100 bulche. Dhiiram immoo amata 440 bulte umriin isaa dheertuu. Amata 440 Afrikaa guutuu Finfinnee taa'ee bulte. Finfinnee jechuun kun tokkoffaa Afrikaatis hin cabdu. Tokkoffaa Afrikaati. Hogguu galma Afrikaa san keessaa waraqaa dabarsuu teenyu amiira dabarsuu teenyu. Galma Afrikaa sanirraa waraqaan kun mootii 56 hirame. Addunyaan waan heera hin qabneef as jala deebi'u teessi. Finfinneen tokkoffaa ta'uu isaa addunyaafuu. Finfinneen jabdu. Finfinneen seena qabdi. Heera rabbiitu rabbi iram kanarratti waan jabeenya dhagaa ulee mana godhaniif qabiila qoomiin isaa akkasitti heera jechuun rabbiin itti buusee heera jechuun lafeen dhaabbatee dhiigaan laafeeffamee coraan maragame uumama qaama namaa.